The next question from the brother's side at the back. May peace and mercy Nagaa fi rahmanni of Rabbii God be sirratti upon haa you all. Jiraatu. My Maqaan name is kiyya Shravan Sarnoor Kumar. Kumaariin ja'ama. Qur'aanni akka je'utti Rabbiin bakka hunda jiraa ja'a. Warri biraatiis akkasumatti bakka hunda jiraa ja'anii amanan. Tokkoffaan akka je'utti Rabbiin ruuhee teenya keessatti argamaa ja'a. Duuba yoo akkas taate nuti dhagaas tahee sanamas maaliif hin gabbarre? Yoo akkas hin tahin ammoo Rabbii kana eessarraa arkachuu dandeenya? Dhiifama wajjin qaceellotti akka gaafii tana addaan naa baaftuun barbaada. Galatoomi. The brother asked a very good question. Obboleessi kiyya gaafii bareedduu na gaafate. Akkasumatti atis nagaa fi rahmanni Rabbi sirra haa jiraatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gaafiin obboleessi keenya na gaafate, Quraana keessatti Rabbiin bakka hunda jiraa jaan, akkasuma muslimtoonnis hinduunis Rabbiin bakka hunda jiraa, qaama namaa keessaas dhakaa keessaas ni jiraa jaanii amanan. Duuba yoo akkana taate maaltu dhagaa yookiin sanama gabbaruun dhorkaa jee gaafate. Obboleessa kiyya, Quraana keessatti Rabbiin bakka hunda jiraa jechuun inuma hin jirtu. Quraana keessa wanni akkas ja'amu inumaayyuu hin jirtu. Jiraachuufillee hin ta'isu. Ee, anis qubaan qaba. Bakka tana keessatti akka rakkoon hubannaa musliimoota hedduu biraas jirtu. Quraanni akka jirutti dandeettiin Rabbii bakka hunda jirti ja'a malee Rabbiin bakka hunda jira jechuu miti. Ayaata Suuratul Baqraa keessa jirtu, suuraa lammaffaa, ayata 115 irratti akkana ja'a. Fuula keessan gara hunda yoo garagalchitan, gara Rabbitti fuula keessan garagalchitan. Akkana jechuun dandeettiin Rabbii bakkuma hundaayyuu jirti jechuu. Isaatu ajajaa waan hundaa waan ta'eef. Walumaa galatti Rabbiin bakka hunda jira jechuun Quraana keessatti, hadiisa keessattis gonkuma hin dubbatamne. Ee, anis nin beeka. Akka muslimtoonni hedduun Rabbiin bakka hunda jira ja'anii hubatan. Garuu akkas jechuun Rabbiin bakka hunda jira jechuudha miti. Yeroo kara gaafii teetii as deebi'u, Rabbiin eessatti argamaa? Maaliif sanama yookiin dhagaa hin gabbarree jettee na gaafatte. Rabbiin eessatti argamaa tan jettuuf, Rabbiin akka nuuf himetti arshii ol jira. Hadiisa Muslim keessatti nabiin keenya, nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu, intaloo takka Rabbiin eessa jira je'ee gaafate. Isiinis quba ishii kara samii ol qabde. Yeroo tana nabiin keenya, nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu, intaloo tana mu'umina jechuudhaan dubbate. Rabbiin arshii ol jira, arshiin immoo bishaanii ol jirti. Tanneen hundinuu samii torbanii ol jiranii jechuudha. Rabbiin qaama namaa keessaa miti ka jiru. Nama ni ajaja malee. Waan himnu tanaa ol tahee jira. Rabbiin akka jedhu, nuutu isinitti dhiyaata. Hidda dhamaa keessanirra. Akkana jechuun Rabbiin si keessa jiraa jechuudha miti. Si caalaa waa'ee keetii beeka jechuudha malee. Ammaas akkana jechuun hidda dhamaa kee keessa jira jechuu osoo hin ta'in, dandeettiin isaa haalaan akkasitti dhihoo taate siif ibsa. Waan hunda quba qaba Rabbiin. Innaawaa baalli mukaalleen inni quba qabaatu malee hin buutu. Amma gara gaafii teetii haa deebi'u. Maaliif nuti sanama yookiin dhagaa hin gabbarree? Quraana yoo laalle, Suuratul Maa'idaa suuraa shanaffaa, ayata 90ffaa irratti sanama gabbaruu yookiin dhagaa gabbaruun haraam akka taate nuuf ibsa. Tatana fakkaattu yoo laalle, kitaaba Bhagavad Gita juuza torbaffaa, lakkoofsa 20ffaa yoo dubbiftee akkana ja'a. Katabadhu, obboleessa kiyya. Bhagavad Gita juuza torbaffaa, lakkoofsa 20ffaan akkana ja'a. Hundi warri sammuun isaanii hatamtee waan Rabbii alaati gabbaran ja'a. Akkasuma wajjin warri maadiyoota waan Rabbii wajjin qindeessan gabbaran. Yoo ka kitaaba Chaandagiyaa Upanishad juuza jahaffaa, qooda lammaffaa, lakkoofsa 1 dubbiftee akkana ja'a. Rabbiin tokkicha, fakkaataas hin qabu, wanni lama isa gootus hin jirtu. Akkasumatti kitaaba Shvetashvatara Upanishad juuza jahaffaa, lakkoofsa 9 keessatti akkana ja'a. Rabbiin tokkicha fakkaataa hin qabnee fi haadhaa fi abbaa isa dhalees hin qabne. Ee, akkasuma Rabbiin haadhaa fi abbaas hin qabu, ittiis hin hajamu. Akkasuma wanni Rabbii oliitiis hin jirtu. Isa malee Rabbiin biraatiis hin jiru. Kitaaba biraa keessatti yoo laalle, kitaaba Shvetashvatara Upanishad juuza afuraffaa, lakkoofsa 19 keessatti akkana ja'a. Wannummaan Rabbi fakkaata takkaan ishii hin jirtu. Ammallee kitaaba Ayurveedaa juuza 32ffaa, lakkoofsa 3 irratti akkana ja'a. Wanni Rabbitti fakkaatu hin jirtu. Rabbiin footoos hin qabu. Obboleessa kiyya, ati ammoo wanni faalleessaa jirtu kitaabota hinduu ka amma dubbanne kana. Kanaafuu proogiraama kiyya ka itti aanu keessatti argamuu qabda. Proogiraama kiyya keessatti wanni dubbachuu deemu walidheenya kitaaba hinduutii fi kitaaba islaamni waliin qabu laalla. Waa'ee kanaa qaceellotti ifa baasee dubbachuufiin jiraadha. Akka kitaaba Hinduu keessatti sanama yookiin dhagaa gabbaruun haraam taates nin dubbadha. Hinduun maaliif dhagaa yookiin sanama gabbartii jennee yoo kan laallu taate hubannaa abbootii isaaniiti. Piroogiraama kiyya ka dhufu keessatti tanarratti illee deebii gahaa nin kenna. Inshaallah. Gaafii kee akkan si deebise abdiin qaba. You come for my talk, similarities between Hindus and Islam, and inshallah you'll get more knowledge on this aspect.